Oromoon ammataadha, Oromoon jaalataadha kan jedhanii dubbii sobaa osoo hin taane dubbii dhugaati. Egaa Oromoo koo viidiyoo koo naaf ilaalaa, sheerii naaf godhaa, na jajjabeessaa, na bukkee dhaabbadhaa, na gargaaraan isiniin jedha. Nagaallee hin dagannee nagaa fi araarri Waaqayyoo bakka jirtan maratti isiniif haa ta'u. Akkam jirtu nagaa keessanii, ani nagaa koodhaa, galanni Waaqayyoof haa ta'u. Guyyaa kaleessaa gaa viidiyoo hojjedhe, viidiyoo sanarratti hiriyoonni koo nagaatti kana caala viidiyoo isiniin hojjedhu jennaan baay'een keessanii koomentii naa barreessitanii yaada babbareedaa, yaada gaggaarii warri naa barreessitanis galatooma. Hordoftoota koo marti keessanuyyuu baay'een isin kabajaa, baay'een isin jaalladha. Iddoon dogoggora qabutti immoo yaadan guyyaa gara guyyaatti isinii burqisiisaa deemu irratti dogoggora iddoon qabutti boonee iddoo akkanaatti dogoggora qabdaa irraa deebi'i jettanii na gorfachuun ga'ee keessan isiniin jedha. Ammas egaa hordoftoota koo kabajamuuf jaalatamoo yaadan nan badaa kana caala viidiyoo hin hojjedhu jedhee hundasaa isiniif ibseen tole kaleessa. Innis bara darbee waayifaa qarshii 10,000 nan gootee alan ammoo waggaa tokko fixee jira, waayifaan irratti cufee jira, 16,000 akkas wayi natti dhufee viidiyoon koo immoo naaf laalamaa hin jiru, viyuu na argamsiisaa hin jiru. Kanaaf viidiyoon koo ammuma duraarrayyuu guyyaa gara guyyaatti baay'ee gadi bu'aa deemaa jira. Haa ta'u malee yuutuubii tokko yeroo hojjettanii yuutuubii sana viyuu 200 viyuu 300 guyyaatti kan ilaalamu yoo ta'e ji'atti viidiyoon suni homaa waan namaa kanfaltii kanfaluu hin qabu yuutuubiin. Egaa viyuu 1,000 keessatti fakkeenyaaf fi doolarayyuu in assaabu saantiba assaaba isiniin jedheera. Kun immoo gaa osoo wal jajjabeessinee wal bukkee dhaabannee akkuma yuutubaroota warra kaanitti otoo wal jajjabeessinee yaada gaarii walii burqisiifnee iddoo dogoggorri jirutti immoo iddoo akkanaatti dogoggoratu jira irraa deebi'ii waliin jennee wal gorsinee guddannaa. Ijoolleen Oromoo keessattuu yuutubaroonni Oromoo baay'een isaanii jechuudha yuutuubii irratti akkanumaan dhama'u wanni isaan yuutuubii irraa argatan hin jiru. Egaa kabajamtoota jaalatamtoota koo dhugaa Waaqayyootii baay'ee tokkoon isinitti gammadee baay'een isiniin boona. Hin badinii waa baay'ee nu jajjabeessaa turtees ilaallee jabaannaa gorsa keetiin jabaannaa hin badinii warri jettanillee jirtu baay'ee kan dhugaa dubbachuudhaa fi akkan hin bannellee kan na godhee koomentii tokko waan qabnuun si gargaarraa liqeeffadhuutillee waayifaa kee guuttadhu waan qabnuun si gargaarraa warri jettanii koomentii naa barreessitanillee jirtu dhugaa Waaqayyooti. Baay'ee tokko isinitti gammadee yaada babbareedaa akkanaa naa barreessuudhaafi baay'ee tokko galatooma. Anis egaa osoo viidiyoon guyyaa gara guyyaatti haa xiqqatu hojjechaa jiru akkuma nama tokko naaf laalamee viyuu bareedaa viyuu 5,000 viyuu 4,000 xiqqaasaati egaa kanan dubbachaa jiru. Sanaa olis jira garuu guyyaatti sanaan naa ilaalamee ji'atti yuutuubiin kun waan assaabuu hin oolu. Anis immoo waayifaa kanfalachuu hin dadhabuyyuu. Ji'atti immoo kanumaa siin herreenne waggaattuyyuu kanumaa siin herreenne zimbiloo waayifaa fayyadamtee waayifaa maallaqa kiisii kee keessaa maallaqa haga kanaa Itoophiyaa keessatti kanfaluun immoo baay'ee tokko ulfaataa. Kanaafin isiniin jedhee mata duree arginee baay'ee rifannee nuti waan biraas seenee warri jettanillee baay'een keessan jirtu. Egaa kabajamtoota daawwattoota kiyyaa amma dhaamsi koo inni guddaan na jajjabeessaa. yuutuubii kiyya ilaalaa iddoon dogoggora qabutti na gorsaa viidiyoolee waantan isin abbaa manaa kiyyaa wajjin isinii hojjedhu mee yaada kana koomentii barreessititi yaada akkana irratti viidiyoo nuuf hojjedhu dhimma hojiis haa ta'u dhimma garagaraas haa ta'u kana irratti viidiyoo nu hojjedhu warri jettanii koomentii barreessa. Akkasumallee viidiyoon aga yoonaa hojjechaa jiru keessatti viidiyoo iddoo akkanaa viidiyoo waan akkanaa irratti hojjechaa jirtu kana nuti tolaa hin jiru dhiisii warri jettanillee yaada keessan viidiyoo dhuman kun amma waraabaa jiru kana keessatti naa barreessa. Sanarraa immoo kana fee hordoftoota kiyyaa baay'een isin jaaladha. Viidiyoo yeroo hojjedhu sheerii naa godhaa, laayikii naa godhaa, naaf barreessaa.
na jajjabeessaa wanni biraa hin jiru bar wanni biraa hin jiru viidiyoo tokko nama tokko guddisuu yoo barbaadde dirqama maallaqa ergitee fi yookiin waan ta'e osoo hin ta'in waan abbaan sun hojjechaa jiru irratti yaada bareedaadhaan sheeriidhaan laayikiidhaan jajjabeessuudha malee maallaqa miti jechuudha. Iddoo immoo dogoggora namni tokko ana qofa osoo hin taane yuutuubarii kamirra fakkeenyaaf keessattuu yuutuubarii Oromoo shamarran yoo taate yaada gaggadhee kana koomentii jechuudha yaada fofokkisaa kana hin barreessinaafi woo dogoggora namni sun qabaate waan akkanaa dogoggoraa jirtaarraa deebi'ii jedha maaliif nama sanaafis gaariidha isiniifis isatu gaariidha isiniin jedha Oromoo koo na jajjabeessaa viidiyoo koo sheerii naa godhaa viidiyoo koo laayikii naa godhaa yaada naa barreessaan isiniin jedha hin badu bakka gorsa keessan fudhadhe waan ta'eef dhugaa dubbachuudhaaf liqeeffadhuullee yoo sii gamte liqeeffadhuullee guuttadhu waan jettaniif ishii daawwattoota kiyyaa waan jettan hundumayyuu fudhee isinis egaa na jajjabeessaa baay'ee baay'ee